السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرتنا وردفتوتا كيا أكم نجيا فيا كيساني أرامة دورين كينيا كوين أوف شبا جدما كوين أوف شبا يوكم موتتين بلقيس موتتي شباتا جدمتو موتتين بلقيس موتما سبا كيرو ديرا درا بيا من كيستي توري بلشا تورتي موتما سبا diinagdee cimaa fi badhaadhina qabdi ture. Kan beekamtuun qumbii, lubaanii fi warqiidha. Magaalaan guddoon Islaamaa Ma'ariib jedhamtu bifa qubsuma bishaanii yookaan Ma'ariib Daam qaba turte. Kunis lafa isaanii margaa fi oomisha godhe. Balqiis dubartii beekumsa, ogummaa fi sirna haqaa qabdu turte. Uummanni ishee waan ishee sirnaan bulchituuf jaalataa ture. Qura'aanni ni jedha isheen teessoo ulfataa fi fayyaa guddaa qabdi. Mallattoo aangoo fi qabeenya ishee agarsiisa. Guyyaa tokko hudhud yookaan shimbirroon Suleymaan odeeffannoo fiddee dhuftee Nabi Suleymaanitti. Hudhud ni jette, ani dubartii jabduu argadhe. Isheen mootittii guddoo sabaati. Garuu aduwaaf waaqeffatti jetteen. Suleymaan ogummaa fi Maqluuqa lubbuu qabu wajjin haasa'uu danda'u ishee biratti xalayaa erge. Xalayaa san keessatti ishee waamee akka rabbii tokkichoomstuu fi aduu gabbaruu yookaan kadhattuu dhiiftu. Balqiis xalayaa san argitee kabajaan fudhatte. Hayyootaa fi abbootii mana ofii walitti qabdee gorsa kadhatte. Kunis ogummaa fi bulchiinsa dimokiraatawaa ishee agarsiise. Isaanis lolaan deebii kennuu yaadan. Garuu isheen nagaa fi marii filatte. Isheen Nabi Suleymaanitti kennaa guddaa fi gaarii ergitee akka isa qorattuuf. Inni dhugumaan nabiidha moo mootii qabeenya barbaadu barbaacha ture. Suleymaan kennaa san fudhachuu didee akkana jedhe. Rabbii waan isin naaf kennuu hin dandeenyeen na badhaasee jira. Balqiis ni mirkaneeffatte nama qabeenya jaalatuu miti dhugumaan ergamaa rabbii tahuu. Eega kana dhageessee Balqiis gara mootummaa Suleymaan deemuu murteessite. Isheen osoo achi hin gahin Nabi Suleymaan teessoo yookaan kursii ishee akka fidan ajaje. Tajaajilaan isaa tokko humna rabbii fayyadamuun teessoo san akkuma ija lamaan lallabdetti fidde. Yeroo Balqiis dhufte Suleymaan gaafatte. Teessoon tun tan akka teetii fakkaata je'een. Isheen deebistee ni fakkaata jetteen. Isheen aangoo rabbii sirritti hubatte. Ergasii isheen gara manaa yookaan sarara burqaa fi falaasaa irraa hojjetame geesse. Isheen bishaan seetee uffata ishee ol qabatte. Suleymaan ni dhugoomse. Akka bishaan hin taane isii agarsiise. Isheen ni dinqisiifatte. Isheen mallattoolee rabbiin agarsiise erga agartee booda ni jette. Rabbii kiyya ani nafsee tiyya miidheera. Amma rabbii addunyaa hundaatiif fi Suleymaan wajjiin harka kenne. Qur'aana suurata Naml. Kanaa booda Balqiis fakkeenya ogummaa kabajaa fi fudhannaa haqaa taate. Aadaalee Yemanii fi Itoophiyaa keessatti Balqiis yookaan kan maqaan Maakidaa jedhamu akka mootitti kabajamtuu fi jaalatamtuu ni yaadatamti. Seenaaleen tokko tokko akka jettutti isheen Nabi Suleymaanii wajjin ilmoo argatte. Innis mootii Itoophiyaa ta'e. Akkasumaan sirna mootota Itoophiyaa walitti hidhamee jedhu. Hanga seenaa biraatii walitti dachaanutti nagaatti. Like, share, subscribe godhuu hin dagatina. Seenaalee fi iddoolee biroo tan feetan as jalatti komentii nuuf godha.